أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Suuraan Falaqiidha kana fakkaata. Fakkeenyaaf yeroo qaraanu, قل أعوذ برب الفلق. Qul, qaafiin fuulduratti kaafna. Qaafiin huruufa ixbaaqaa keessaa isa tokko, huruufa furdatan. Qul, qul, huuruu keenya kaasnee deebisna. Qul, qul, qul. Qaaf irratti ka'ee laam irratti of duuba deebi'a. Laamiin immoo yeroo kenninaaf. Qul, qul أعوذ، أعوذ. Zaaliin of duuba deebisnee achi deebisuu baay'inaan dheeressuu hin qabnu. أعوذ hin goonu. أعوذ, zaaluma qaraana, ofii isaatiif bakka sana dhaqa. أعوذ, akkuma أعوذ بالله ti. قل أعوذ, zaaliin immoo qallisna. أعوذ, arraba keenya baay'ee gadi hin baasnu. قل أعوذ miti. قل أعوذ ni laaffata. Maaliif? Sifa isaa keessaa sifa rakaawaa qaba malee sifa shiddaan qabu zaaliin istifaala rakaawaa qaba. قل أعوذ، قل أعوذ برب الفلق. أعو, مد طبيعي, harakaa lama qofa. أعو jenneen dheeressinu. قل أعوذ برب الفلق. Bi, baa kasraa bareechinee gadi qabuu qabna. Bi mul'isuu qabna. Jahrii goonee, shiddaa goonee, istifaala goonee bareechuu qabna. برب, roon ni furdata. برب الفلق، برب ال, idgaama baan بربي bakka jedhutti. برب الفلق. برب ال, laamiin bakka sanaa laamii qamariyyaa jedhan. Laamii qamariyyaa jedhan. Aliifa boodaan al bakka jedhutti, aliifa boodaan gaafa sukuunni dhufe, laamiin sukuuna gaafa qabaate alii qamariyyaa jennaan. برب الفلق، فلق gaafa jennu faan hamsii qaba. Qoof qalqalaa. فلق. فلق jenneen dhaabnu. فلق، فلق. Faa hamsii qaba. Laamiin laaffatee qallachuu qaba. فلق. Qoo hidhiis immoo hin qaban. فلق. من شر ما خلق، ما خلق. Khoo furdisne. من شر. من شر idhaaran goonu. Maaliif? Ikhfaadha. Nuunii saakinaa boodaan shiiniin gaafa dhufe maal ta'a? Ikhfaa ta'a. من شر. Roon sun immoo ni qallatti. Kasraadha waan taateef ni qallatti. Akkasuma immoo raayin maal, ahkaama maalii ofirraa qaba? Ahkaama idghaamaa ofirraa qaba. من شر ما خلق. ما, miim qallata, madu xabiiti isa boodaan jira. ما خلق. Kho ni furdata khoon, laamiin ni qallatti, qoofiin ni furdata. Dhaabiin kunoo qalqalaadha. ما خلق. Qalqalaa jechuun wayita dhaamnu qubee sukuuna irratti makrajni keenya socho'u. ما خلق. ما خلق. Qubeen sifa qalqalaa qaban qaafii, xaa, baa, jiimii fi daal, isaanuu yeroo sukuunaa. ومن شر، ومن, gaafa ikhfaa qaraanu ومن jennee sukuunan goonu. ومن شر, afaan keenya walitti hin maxxansinu akka idgaamaatti. ومن. Arrabni yedduma galeessatti. ومن شر، ومن شر غاسق إذا وقب. غا, غayniin furdachuu qaba. Gaa bareechee. غاسق إذا وقب، وقب. قا ba qalqalaa ma. إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. Naffaasaa siin akkam taane, saa fi siin garagara sifa keessatti. Naffaasaati, sa sa sa, naffaasaati. Saan eessarraa ba'a? Hinxa arrabaatiif hinxa ilkaan keenya gubbaa, dhaa fi dhaalii wajjin. Naffaasaati fil cuqad. Fil aliin asii kun maal ammas? Qamariyyaadha. Cuqad, qalqalaa. Cuqad. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر haa fi haan gargar tahuudha qaba. Haan eessarraa baha? Walakkaa laagaa keenyarraa baha. Haanoo fagoo laagaarraa baha. Kanaafuu garagara moo garagara? Haasidin idaa, haasidin idaa, tanwiina booda aliif dhufe, hukmiin isaa maali? Izhaara. Idaa hasad, idaa hasad, hasadee hin goonu, imaalaan goonu, hasad. Kana fakkaata. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.